الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إخواني في الله، إن شاء الله سقنتا تينيا تقافي تديبي إن شاء الله bifa bareedaa ta'een insha Allah waraabbii bareedduudhaan insha Allah waraabnee isinii gadhiisuuf deemna. Insha Allah gaafiin teenya irraa gaafii 10, insha Allah gaafii 10nuu insha Allahu ta'ala deebii isiitii waliin ni argattan. Waa hedduu takka irraa barattan. Gama YouTubeiitiin share godhuudhaan, like godhuun, subscribe godhuudhaan YouTubeii keenya gartee nu hordofaa isiniin jenna. Gaafiilee teenya tartiibaan dhaggeeffadhaa. Filmaata ta qabdu filmaataa waliin, ta filmaata hin qabne illee bakka banaa guutuudhaan insha Allahu ta'ala itti insha Allah nu hordofaa isiniin jenna. Gaafiin takkaffaadhaa. Gaafiin takkaffaa, nabiyyoota Rabbii keessaa nabiyyi shimbirroo fi bineensa, afaan shimbirrootii fi afaan bineensaa beeku eenyuuya? A. Nabi Haaruun, B. Nabi Daawud, C. Nabi Suleymaan. Insha Allah. Yaali. Rabbi subhaanahu wa ta'ala nabiyyi Rabbiiti shimbirroo dubbisuu beeka, bineensa dubbisuu beeka. Inni eenyu jennaan, gaafiin tuni caadha. Nabi Suleymaan. Maasha Allah. Gaafiin lammadaadhaa, nabiyyi Rabbiin subhaana wa ta'ala of biratti ol fuudhe. Kawilii ganaa duniyaa tanarra gad deebi'ee taaboota caccabsuu taa'u nabiyyii kami? A. Nabi Isaa alayhi salaam, B. Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wa salaamu alayhi, C. Nabi Muusaa. Eenyu si fakkaata? Isaa jettamoo, Muhammad jettamoo, Muusaa salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhim? Aadha. Nabi Isaa alayhi salaam. Maasha Allah. Gaafiin sadaffaadhaa, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaafa samii ba'e, Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi gaafa samii ba'e san nabiyyoota meeqa qunnameeya? A. Nabiyyoota 9, B. Nabiyyoota 7, C. Nabiyyoota 8. Maasha Allah. Waan ajaa'ibaati. Nabiin keenya gaafa samii ba'u nabiyyoota meeqa qunname? A. Nabiyyoota 9, B. Nabiyyoota 7, C. Nabiyyoota 8. Maasha Allah. Nabiyyoota 8 qunname. Gaafiin caadha. Gaafiin sadaffaadha. Haya, nabiyyoonni sunis Nabi Aadam, Nabi Iisaa, Nabi Yahyaa, Nabi Yuusuf, Nabi Idriis, Nabi Haaruun, Nabi Muusaa, Nabi Ibraahim. Baarakallahu fiikum. Gaafiin sadaffaa akkana, deebiin isiidha. Gaafiin afuraffaadha. Nabiyyoota Rabbii keessaa nabiyyi akkaan Rabbiin sabrii qaba, obsa qaba jedhee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana keessan nu dubbate eenyu? A. Ayyuub, B. Yaaquub, C. Nuuh. Haya, yoo A jettan arkattan, Nabi Ayyuub alayhi salaam. Gaafiin afuraffaa Nabi Ayyuub. Gaafii shanaffaadha. Qaceelloo dhaggeeffadhu. Gosti nabii keenyaa, gosa nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam, abbootii nabii jechuu. Abbootii nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam haga jahatti yaamiya. Tuni bakka banaa guutama. Haga jahatti abbootii nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam. Haya. Gosti isaa hoo maali? Gosti isaa hoo maali? Abbootii isaa hanga jaha yaamiya. Ilmaan keetiif barsiisi. Atilleen baradhu, si fayyada. Gosa irra caalaa namaa, irra caalaa khalqiidhaa, uumaa Rabbiin duniyaa tanarra uume. Ka magantaa sii ta'u guyyaa boru. Salawaatu Rabbi wa salaamu alayhi. Haya. Bikka guut bakka banaa guunna. Gosti nabiidhaa Qureeshiidha. Haya. Inni maqaan isaanii salawaatu Rabbi wa salaamu alayhi Muhammad qabadhu. Muhammad ibnu Abdallah, Muhammad ibnu Abdallah, ilma Abdallahiiti. Abdallahiin ilma Abdul Muttalib. Aya, Abdul Muttalib ibnu Hashim, ilma Hashim. Hashim ilma Abdu Manaafi. Abdu Manaaf ilma Qusayyiiti. Qusayyiin ilma Kilaabi. Qabadhu, hagana kan kee ilmaan kee barsiisi. Baarakallahu fikum. Gaafiin shanaffaadha, gosti nabii Qureeshiidha. Abbootiin isaa hagana. Haga gartee hundan dubbanne, haga tokko irraa dubbanne. Gaafii jahaffaadha. Rasuulli salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi adeerran abbeeraa meeqa qabaaya? Adeerran meeqa qaba? A 9, B 8, C 7. Haya. Nabiin sallallahu alaihi wasallam abbeerran A yoo jette harkatte 9 qaba. Saglanis 1 Abbaas, 2 Hamzaa, 3 Abu Xaalib, 4 Zubayr, 5 Haaris, 6 Haajilaa, 7 Almaquun, 8 Diraar, 9 Abu Lahab. Baarakallahu fiikum. Nabiin adeerran 9 qabaa. Gaafii torbaffaa, nabiin adaadaa meeqa qaba? Adaadaa jechuun haadha maali? Obboleettii abbaadhaa, obboleettii gama abbaadhaa jechuudha. A 4, B 5, C 6. Maasha Allah. Yoo 6 jettee harkatti. Isaanis A Safiyyaa, B Ummi Hakiimaa, Ummu Hakiim, aya laal, 1 Safiyyaa, 2 Ummu Hakiim, 3 Albeydaa, 4 Arwaa, 5 Aatikaa, 4 Umeymaa. Baarakallahu fiikum. Saddeettaffaa, eega akaakoon isaanii du'anii nabiin sallallahu alaihi wasallam eenyuttu ifitti qabeeya? A Abi Xaalib, B Hamzaa, C Abu Lahab. Haaya. Gaafiin saddeettaffaadhaa Aadha. Abi Xaalibii ifitti qabe. Okay. Gaafiin sagalaffaadhaa, haaya. Raagduun, raayduun beeytanii, raagduun nabii sallallahu alaihi wasallam qunnamte isaa ijoolleedhaa eenyu? A Labiid, B Hiraqla, C Buhayraa. Raayduu rasuula keenya isaa ijoolleedhaa qunname. Haaya, yoo caa jette harkatte, Buhayraa yoo jette. Maasha Allah, gaafii teenya gaafii kurnaffarra keenya jira. Gaafiin kurnaffaadhaa, ijoolleen rasuulaa sallallahu alaihi wasallam meeqaaya? Haaya, ijoolleen rasuulaa meeqa? A 5, B 6, C 7. Ijoolleen rasuulaa meeqa? Gaafii ja'uuf caa yoo jette harkattee jirta. Caa isaan nama 7. Haaya, isaanis warri dhiiraa Qaasim, Abdallah, Ibraahim 3. Warri dubraa Ruqayya, Zaynaba, Ummu Kalsuum, Faaxima 4, 7. Maasha Allah. Jazaakumullahu khairan. Akka gartee nu hordofaa jirtan abdii qabna. Baarakallahu fiikum. Irraa akkallee waa barataa jirtan, irraa fayyadamaa jirtan insha Allahu ta'ala abdii isinirraa qabna. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaafiin teenya ta'arraa asitti dhaabbata.